Kanatti kanatti. Dhiisi dhiisi dhiisi. Kanatti. Rabbi jedhiiti. Dhiisi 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 mucaan. Dhiisi dararee ofii fooyi. Kami dararee. Dhiisi dhiisi dhiisi. Ulfaata gurbaan boo. Maal si wayyaa? Sirri gadi jedhu. Dhiisi dhiisi dhiisi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Akkam jirtan daawwattoota miidiyaa. Kunoo halkan edaa argitanii mucaan kun mucayyoon illee achitti akka malee dararamaa jirti. Asitti immoo isa nuti dararaa jirra deebi'ee numtuu nu dararuu ture halkan edaa. Billaadhuma isaan haadannu deebi'ee natti zoorsisee anumaanuu na dararaa bulee. Haalli sanarraan ka'ee gurbichi ganzabaan itti bite kuni dha'ee akka malee butuchee jismi dhiigni akkatti afaan hin funyaaniin yaa'aa bulee. Akka isaan wallaallee waaqni na baase garuu alhamdulillaahidha ruuhiidhaaf tarrafe. Uffata isaa hunda akka jirutti dhiigni kun basabbasiiseetuma waa wallaalchisee akkasumaan immoo amma akkamitti akkanatti taa'aa manumattuu nu shattata kan jennu surree tokko biteetti kennee ishii keewwate amma uffata kana immoo mee jaaketti shaamiza kana akka qayyaratu shurraaba kana jedhee bitee fi amma kana akka itti qayyarruufin assaabaa mee isinis du'aa manuu godhaati. Mucaan kun akka malee nurkatti miidhame achiis mucoon kiyya qoricha dhugdee akka malee dararamtee ruuhiidhaaf hin duune ruuhii rabbi uume guyyaa ofii wassane malee hin baasu ruuhiidhaan tarraftee gaasa gara fuulduraatiif yaa'u namni qoricha dhuge akka. Haadha gaddisee wallaahi gurbaa kana kuchiisuu qaban jedha. Dhibbarra Ilma namaati bari waan fe'ee yoo ta'e ilmoon namaa tokko du'ee eenyumtuu hin taa'u. Eenyumtuu hin taa'u garuu dararaa wal maqixa jennee dararaa jirra malee kan du'aan tolullee hin jiru. Ammas taanaan nurkatti waa tokko ta'ee immoo ishii achitti numa kuchisiisu. Wanti ati beektee godhuu qabu osoo inni sin kuchiine kuchiisuu qabu gurbaa kana. Gurbaan yoo hiine biraa deemu waan kana irraa hiika, jinni irraa hiika, shayxaana irraa hiika namaan gala. Gurbaan ijoolleedha gaa haala Akka kana hiikkata. hiikkatee ba'uuf eenyu jedha. Waan irraa hiiku wallaali. Kan godhe seexanuma dubbii dhugaa baasii akkumatti mucoo kana miliksite majammara dhugaa baasii jennaan nu dide nuti dhugaa irraa barbaanne Hin baasu hin ilmoo namaa baasu ruuhii gurbaan hin baasu ajjeesuudhaaf gurbaa mormara dhaabbattu malee hin baasu. Mormara du'ee boodatti deebi'ee wanti dhugaa baasu jira. Du'a haa du'u mara kun qabu du'u maal godhe dirqama gurbaa tumna akka tumna as tumna achi tumna ol tumna gadi tumna hooma takka inumaa jabaachaa deema gurbaa. Tumaan inumaa akkana fakkaatu tani nyaata taa'aa firti qaama taa'aa firti. Gurbaan duraan qal'aa nagarree amma xiqqoo wayyaa jira inumaa. Likiidha likiidha. Kana amma ilkaan soddoma akkasitti irraa fixuu. Maal inni morma sirraa muraa miti morma isaatti sirraa muruu. Morma irraa muraan immoo mucayyoollee achi hin baasanuu bari. Jedhummoo warri akkumatti barreessaa jirtanullee wanti kun maali warri viidiyoo kana waraabu nama akkamii kanaafuu kaameraa irratti nama mul'atu miti maallaqaan bitamee hin waraabu malee kaameraa irratti mul'achuudhaaf tagabii miti. Ilmoo namaa immoo lubbuu ba'aa jiru tokko immoo namni akkamitti intinii jechuu danda'a kun maa inni diraamadha moo gochi godhamaa jiru kun jechuun achi mucayyoon ruuhiitti jirti qoricha dhugdee kun rabbi tambise malee waan haftee boru nama taati ilmoon kun jedhamu hin qabu. Yaa guyyaa rabbiin jedhe malee ruuyyaa sila hin baaneef tarrafte malee akka ishiin itti jirtu argitaniirtu. Waan sobaatii miti kun. Asittis immoo mucaa kana eenyu jechaa jiru kun waan diraamadha moo maali wanti kun jedhamu hin qabu. Ruuhiif ruuhiidha dararaatti jiru dararaadha. Kanuma wanti isiniin jedhu warri miidiyaa irraa haasoftanillee galatoomaa gara fuulduraattis egaa nu eeggadha. Situ ofii jaalate maal si goona? Akkana si wayyaa moo? Cheek. Akkana si wayyaa? Akkana wayyaa kun. Taa'u dide kaafama. Yookaan haadha gaddii sodaachisaa yookaan immoo na sodaachisu fedhaa inumaa kanneen hin shamakee. Akkanatti gab jedhee kun olaal gab jedhee qalbii takkaan haa diimaa yaasu akkatti. Maal isaan miidhame? Haadha gaddisee akkam gootama maal? Gurbaan kun amma inni agartaa miidhagaa akkatti keessaa yaa'u. Akkam goona gaashee? Akkam goona? Dhahee irraa kutamas dhiigan. Akkitti deebisee. Kun immoo wannan taane. Akka dirqimootti godhe qaxirraa taa'anii. Laa laa laa. Gurbaan dhiiga dumaa takka qal'ate kana miti. Edda kaleessa akkanuma yaa'a kun kalee galgala edda jammare edda sana dhooftetti. Dhiigni keessaan dhumuun jedhe. Keessaan dhumuun. Bara kanatti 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 morma isaa kanoo qabu. Maaloo dhisi maaloo. Kanatti morma isaa kanoo qabu. Dhisi maaloo dhiqeen mucaan saba kanatti ta'a. Rabbi sodaadhu. Kanatti. Maaloo dhisi maaloo. Maaloo rabbi sodaadhu. Dhisi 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 dhisi. Rakkate kanattuu. Ani kan hin jedhu bara duraan maal gafaran nan beeku duraan inni. Baay'ee nutti aadate immaa inni. Kalee akkasitti fuula kee ofirraa fuudhi eenyu siin jedhan akkam siin jedhan. Maal billaa mormarra kaa'eet billatti rigaa miti. مالك انزل انزل لا تسوسك ما انزل. Gadi buusi. Gadi buusi. Harkaata godha. Akkasin jedhu waggaga taa'ee hin taffisinii hin utaalii. Isee mormarratti billaan aadattu sun akkam seeti? Maali gaa kun akkatti Akkana si akkana taate ta'e dubbii. Dhiiga akkasitti. Billaan na Akkas yoo yaaddu sun yaame. Akkumaanuu kutoo billaan ta'e kun akkatti dhiigni si yaadu. Us Sakta ammas ni xatti. Anka jedhu dhiiga kanarraa kutoon marame Dhisi dhisi. Dhaha takkitti irraa kutu awwalallee dhaha takkittiin agartee dhiiga irraa shaagotee miti. Ammallee akkama qabee laal dhawaa takkittiin dhiiga kana qax irraa goota qax. Naa hin du'a. Tarrafu mucaan daa. Du'ee nuti gaafatamtu baana qabsi. Siiqa. Akkami? Si yaani. Namni gaafatamu naaf si. Akkami anaaf si? Kalaas kan inni jedhu hin ajjeesu. Hin caccabsa. Kanatti kanatti. Dhis dhis dhis. Kanatti. Rabbi jedhiiti. Dhis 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 mucaadhuma. Dhisi daraarree ofii fooyi. Kami dararree Waanuma jirtu haa baasu mee mee waan akkana isa godhuu. Ani kan inni jedhuun kalee eenyuma siraa dubbatu akkatti ii jedha akkatti. Ammas beekati yoo takka bayyanate moo utaala. Gurbaan gurbaan ishee anamma kan inni jedhu haadha gaaddisee dhiirri kun irraa dhaabbachuu dhiir mana yaalaa geessine moo akkamuma? Mana yaalaa yoo geessine doktorri nun yamanii maalitti akkana ta'eetu jira. Eeyyuu gurbaan kun afaanis waan irra danda'uuf isaantu akkana nu godhe. Kan na godhanii. Isa kana na dhahee isa kana na miidhee jechuun isaa nafu. Nu nafu. Kanaaf akkam goonetu? Yoo eenyu ta'e asumatti gaa doktoratti barbaanna malee. Asumatti doktoratti barbaanna. Doktorri gurraachi hin jiru adii dhiifnee gurraacha wanti finne kan. Eessa jiraas? Kama dhiiga kanallee taatu irraa xiqqoo tasgabbeessu. Eessa jira sitti Oromoon doktora? Dhiiguma gurraachaan baana bara nama gurraacha namni gurraachi doktorri hin jiru. Doktor namni gurraachi eessa jira doktor? Namni adiin ka. Maal? Haadha Eessa si dhukkuba qoyam? Maaltu sitti dhaga'ama? Mokkora kan baanu. Maal kutuu jedha? Kutuu jedha ta'u. Kutuu jedha. Luka. Luka. Lukaan deemaa. Horii waggaduu bar. Kuni holde. Luka tana kana gootu luka tana kana gootu ni beektami. Horii waggaduu deemu. Mormor qabatee akkana gootu inni akkas haa gurbaa kun na sodaachise akkama. Sababa nuunaa itti waan. Na sodaachise. Mucaa kana gaashee. Maal barbaadde? Yoo fedhe dhawa bara gurbaan. Akkoo? Nama bara. Jechuun illee ilkaan irraa cabsee inni si narraa cabsuuf fa'uu fedhe diingalatti. Baay'ee qabee xiqqoo. Garuu hin danda'u hin danda'u eeggannoo guddaa godhame. Bos. Amma asii ta'e? Waaqatti nu kennaa. Waaqatti kennaa jira. Dalagaa isaati dalagaa isaati. Gocha inni kalee sirra dalagee fi narra dalageetu. Taadaa. Gocha. Akkatti qoricha obaastee Gocha. ciccitee. Mucayyoodhaan akkatti itti taphatan hin argine. Tokko qoricha dhugdii mucaa wanta maarraftee. Hin duune egaa guyyaa rabbi fudhatu malee ruuyaa fi uume. Malee waan tarraftee hin qabu. Argadhu. Ishis keessi akkatti bilchaatee jira. Atis akkanuma bakka keessi kee akkatti bilchaachuu qaba. Kan jiran hirrifatteeti maas. Hirrifatee hirrifatee. Gurbaan mujirmaan hirrifatiin kun. Gurbaan hin danda'amu hin danda'amu hin danda'amu hin danda'amu. Aha. Akkam goonare? Hin laaffateedha. Meeqa caqasa kan nu taasifnu kana caqafata. Gurbaa kan shakkaara noo fedhe lafaan xuru taala. Hidhaallee qabuumi? Hidhaallee hin qabu. Hidhaan qabu wallaahi. Eeggannoo ta'uu feesa qabu. Gurbaan kun baroo fedhe akka fedhe hin beekamte gurbaan kun. Walitti nu hirkisee nu biraa kutaa. Hidhuu qabnu. Hin danda'u garuu. Hin danda'u hin laaffatee irraa hin danda'u. Jettee? Akka kalee xullub jedhee utaalee as Maal jedhee sitti achi hin dhaga'ama amma danda'u. qoy? Maal si wayya? Maal si wayya? Sirri jedhu. Dhiisi dhiisi dhiisi. Duudi kuma yoo ta'e. Dhiigni keessaa yaa'ee. An ka jedhu gurbaan akka qal'atee miti immoo dhiiga guddaa qaba. Kaleessa kaleessa halkan itti jammare uma keessaa yaa'an immoo wanti ta'e. Dhiisaa dhumatu. Dhiiga kiyya kana waraabaaf anatu baay'ee qaba dhiiga ni waraabaaf. Hin dabarsitaa. Hin dabarsaaf takka hin sodaatin hin shakkin. Dhiigni haa dhumatu. Doktora geessine oo geessine. Dhiiga jinnii kana keessa haa dhumatu dhiiga jinnii qaba gurbaan duraan. Kiyya kana waraabaaf hin sodaatin. Dhiiga namaatii miti kan isa. Ati oma sadi jaba. Lola fedha baari. Oma sadi jaba. Hoo? Lola fedha. Natti hin dubbatinaa. Irra taa'aa jechaatti jira. Haa? Kaleessa billaan irratti rigdu sana hoo. Akkasuma kun ola. Ani ati isa boota miti yeroo gabaabaa keessatti urjiiyyuu fidee as akkana godhu ta'a. Nan beeku gurbaa. Urjimmaa. Nan beeku. Indoom isa isa akkana kan goone urji akkas Isiyyuu gochuu fidee qabna. isiyyuu fidee. Qorachaa jira ana jala dalagaa jira naannoo isaan galan naannoo isaan jiraatan jala hordofaa jira. Nan beeku. Bara inni kalee osoo maqaa kennaa himii fuularraa fuudhee san osoo maqaa keetti hime harka kennaa ture. Na beeka na beeka magaalaan tun guutuun na beekti. Garuu an akka inni baruun fedhe. Hojii Maal? keeti hojii keeti. Maal akkana godhachuun shaataa qabachaara? Waaqayyo ergi. Shaataa qabachaara? Dubbii sii gale dubbii sii gale. Sii gale. Qabadha malee irra deebi'e. Yoo achiin kutte nasiiba keete. Nuti asumaan kun Carraaqi. Yoo achiin kutte nuti asumaan kun waan kun qabu. Gurbaan kun ani kan hin jedhu faa'ina fixee. Yeen akkanumatti. As garagali. As garagali gama as garagali. As garagali bu. As garagali mana hin balleessinaa. Dhiigni isaa immoo akkamitti? Maal inni akkana Garagal gamana as immoo kana baaltii as garagali. Asittuufi asittuufi. Urjiin si agartu akka gaariitti si agartu. As daawwattu si. Gurbaan kun laaffate moo laaffate gurbaan. Guddiidha kam taana? Maaltu mala? Wallaa laaffateera gurbaan. Laaffate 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 laaffate. Mana yaalaa geessinu? Mana yaalaa geessine bari wayi dubbiin nutti dhalaa jechaa baya. Dubbiin immoo akka dhalatutti. Duuba akkam goona malli maali? Dadhabee laaffate akkam wayi? Laaffate. Kan hin jedhu inuma isaa yaadu eegalte laaffatee Laaffate dhugaa. maal ta'ee akka. Jismi isaa facaasee argite? Jismi facaasee jira. Hai hai. Hargaddisi akkam jetta? Laaffate argitu akkam goona? Bakka jabduudha jechuu garte. Eessa dhoofte dhugaa? An maalan beeka isaa maal taate bara ola tumaatee maal dirgimitti godhe maalan beeka nama yaadachuu danda'an. Harki kiyya kun badaadha hin jenne ammaan dura siin himne nama hedduu kuchiise. Ishee akkam goona akkam goona gannee deemna moo? Mana yaalaa yoo geessine dubbiin duubaa nutti dhufti. Wayin achitti achi ga'e xiqqoo hafuura hin jechuu danda'a. Sababa duubaa nutti fida. Gurbaan laafate immoo. Laaffatee jira Laal. wallaahi akkamtu mala? Lukaas walii qabachuu dadhabee. Lukaas ajajuu dadhabee harkas ajajuu dadhabee. Wallaahi sababa kana waaqayyo akkatti inni hin jedhu. Akkam goona akkamtu? Dalaga mateeti kaa dalaga mateeti. Dalagatti Dalaga mateeti dalaga mateeti. Situ qajeelatti qaxaaqqaxii qajeelatti tumii nafaan gahii. Yoo dandeetti caccabsinaan jenna caccabse kunoo. Dhiiga keessaa yaase akkam gootu duba. Ajaja keetiin fudhadhe. Galgala akka nama intini jedhutti billaanatti zaatee kan duraan balleessa irratti si illee adabuu fedhe anallee adabuu fedhe. Hayi asitti hoo gurbaan kun jilbaan lafa oofee Illee kana mara agartee dalagaa isaa daa'i ka'i jilbiiffadhu ispoortiin si taphachiisaatu bule. Harka ol fuudhu harka gabbuu sinaan jechuu ture miti kunoo laaba kana an beekaa yeroo san itti laame beeke akka itti dhahu ni beeka. Tayyibamma Yeroo sanuu akka itti dhahu nan beekaa sin jedhan. Akkamtu nu mala ishee akkam goona? Amma eessan nan Akkatti doolaa mucaa kunoo kute akkam goona. Anka jedhu amman dura nama akkana kana bakkee geessite wayii ni qabdaati. Bakkee geessitee nama lubbuu isaa baraate nama hedduu wal beektaati. Nama gaggaarii hedduu wal beektaa akkami? Eessanii ana eessuma namas miidheen beeku bu'aan mucuma kana malee. Waaqa nutti fide maaltu goona gaa akkam taana? Onni dheera fakkaate onni dhaye. Onni irra dha'uun dha'u. Likkii galchadhee onni dhaye godhu namti. Maal bishaan obaafnu? Moo aannan fidnuuf lama? Ani hin beeku kana haadhanii. Mucaan dadhabe akkam wayi? Mi'a furtaa deemu gonni hin ciibsinu? Mee. Kan hin jedhan. Na sodaachiseera. Faana isaa kana hin jaalanne dhugaa rabbii akka jiru. Akka malee laaffatee jira. Haadha gaddisee dalagamteeti. Wayita akkasitti likkii galchinaa jedhu. Ta'utti hin kaanne bari. Innis isaanis maal gochaa jiru achi? Qajeelee achiisu. Lubbuun taphachaa jiru miti. Wayita isaan akkasitti intala shamarranii akkasitti daran nuti daran dararuu qabnaa jenneetiin nuti tarkaanfii hadhaa irra fudhanne hadhaa. Akkam bara akkam Eeda dhugaa rabbi dubbachuuf akka malee na aarseera. Na aarsu na Wayita si aarse. akkas godhu sii tan agartee kabajaa sii dhabee yookaan mormara si dhaabaa yookaan gurra si dhaabaa. Mormatti na rigaa. Yookaan funyaan sirraa murasiin jedhee akkasittiin mana jedhan. Baay'ee na dallansiisee ture. Ishi akkam goonu amma maaltu maal? Mee bishaan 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 lapheetti naqnu. Bishaan qabbanaa fide qabbanaa ho'a miti qabbanaa. Lapheetti naqnu. Laa beekaan godha ta'uun oolle kun. Bishaan naqinaa. Bishaan natti hin naqinaa? Ati jinnii qabdaa? Waan lafaa qaba gurbaan kun. Waan lafaa jedhanii ta'in bara waan akka nama lallaaftu jiru. Ka'uu fedhaa? Maal laaffate kun hojii maadha? Wallaahi. Ka'uu fedhaa? Ka'uu fedhaa hin danda'u hin danda'u. Ka'uudhaaf akkam godhata? Kalee likkii galchee siin jedha bara maal taane baay'ee aarseemi likkii galchee ka'uu hin danda'u dhaabbatee hin deemuu hin danda'u akkam beekta. Akka gaafa duraa sirriirraa duraa utaalu as utaalu fi achi utaalu sana hin danda'u. Bakka lammata tuqin dhiisi mucaa. Lammata tuqin jetta? Tuqin dhugaa tumti fi abadu. Luka jajallisee fedhe. Laal ni yaada laal laal. Ka'uu ni yaada hin danda'anne si jedha. Kalee matti mi'oora nan beektu taa'ee kana nan godhin jedhee. Taa'ee sirreessaa. Maaltu isaa mala? Maaltu nu mala? Akkam goon akkam si goon? Midhaan siif hinnu? Nyaattaa? Hin dubbatu. Mee kottu ol qabi. Laaffatee ol qabi mee. Eessa geessa? Asirra deemnaa? Asitti deemsi. Luka qabda moo mataa qabda? Mataa kanan qaba. Itti gad jedhi kamaa sodaata. Akka kalee si jilche. Maal na jilcha gaa? Ofiif amma si achi eessaa socho'a? Inni ulfaata kun maal boo? Akka qal'inaati miti. Banni ban. Kana jedhaas iskime. Hin ulfaata hin jedha. Na kaasi kaasi maal kaasi. Eessuma kun hin deemnu. Mana yaalatti si deemna. Ciisime. Eessan na deemtan jedhan maal ta'a? Qalbii sodaate. Wayi miskiina. Kana hunda too. Akkan hin jedhu. Baaba nu baasi. Anka jedhan. Dhuguma nu baasii jennaan nuti itti ofis darartee nus dararaa jirtan. Nama hin taane argamu baran. Nama hin taane bakka hin galle dhaqe baran. Dararame ofiifis mucoos achitti darare. Nu illee asitti nu darare. Hin amanuu bar hin amanuu hin amanuu wanni inni godhatu barta addaati barta addaati bara. Of goggodha bara goggodha. Lukoolii qabna? Moo tokko laaffateera. Alba'uu malee waan namni godhu laaffate laaffate qabna. Dhiiga dhumatee qabna inni esootti. Osoo ati hin eegamu waan namatti hidhan sani. Gulukoosii. Gulukoosuma qaddiyaa sana. Qaddiyaa gochuufi. geessinuu. Osuma hin fi. Laasim wayina sitti illee waamuu qabna. Singal singal. Yoo asii yaamnee malee qophee gurbaan ni baafata. Hin baafatan makka. Qaccee isaan qaba. Ammoo ni fiiga ni barara gurbaan. Lafarra illee lo'a malee. Hop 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 hop. Aha. Ammaa yoo fayyadu. Danda'u danda'u. Qabachuu deema. Danda'u hin jedha. Haf haf haf. Kana gamti akkamtu mata jira. Booddeen isaa akkana taate kaabara. Duraan ammoo suuta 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 suutan dhabu ture beekti. Kalee inni aarsee bar ni dhahee bar akkanatti dirgam dima dima. Amma gaafa bayyanatetti rifeensi irraa hin taf hin jedhu tattaf. Lubbi hin jirtu. Maali gara cimaa? Maal ta'e ilaalmee gaafadhu. Hin dubbatu. Hin dubbatu. Garaa qaba ilaalaa. Akkam Qorani kalee harka qoomti lukaallee dhahe bar lukaallee dhahe. Madhumaan keessa dhoofte. Hinna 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 hinna. Amalee dhahe. Madhumaantu bilchaate. Akkanatti gadi dhiite yeroo. Kanaatu waqtii dhiigatiin beeka. Luka luka aariitiin dhiite laa luka aariitiin gama fidee barakati nyak gadi qootee bara. Akka inni gab jedhe. Miidhame kun akkam turuun malee ishee akkam goona mana gallee deemna moo nama akkatti dhibamu dhiifna akkam wayya. Ani kanin jecha kanin jecha bara. Si galaa jira. Siitu dhadhaachiisaa jira. Kan jedhan wanni kun yoo fuula miidiyaa irratti bahee dhiibbaan irra oola. Dhiibbaa hammana jennu irra oola. Akkam goona ree. Kanaafuu wanni kun qilleensa irra ooluu qabu. Mucaan kun dhuguma waa tokko ta'ee mucaan kiyya achi baasaa jira. Dhiibbaa isaanii kan jedhan sodaachisee amma dubbiin akka akka dubbiin diddee wayita suuta dhaa siin jedhu suuta dhahini qajeela dhahini jechuun ture. Maal godhu kaleessa akkasitti. Qajeela rukutii naan jettee bire. Irratti na riqee naan taphatu akka daa'ima isa akka gadaayii keessa ofiitti fudhachuu didee. Asitti naan taphatu ni garaan na aaree dhayi bakka kanaan booda sassatuun hin ta'u siin jedhe. Qajeela dhahee. Kanaafuu Qajeela rukutii naan jechuun turte ni rukutee ni rukutee lukaanis rukutee akkanis rukutee. Marrimaan Daal bilcheessite. kalee qabate kalee qabate kalee qabate. Us namni maal nuun jedhe. Garuu Cimaadha koo. Waan dadhabee qabu. itti jabaatte itti jabaatte itti jabaatte. Mucaan kiyya illee baasuuf jiran waa tokko ta'e. Waaqayyo nama haati. Bakka kanaan booda tuqini. Kanaan booda tuqini. Miidiyaa irrattis kun hin bahin. Harkumaan hin tuqin jettan? Lukaanis hin tuqin? Uumaan hin tuqin. Akka akka. Uumaan hin tuqin. Amma lubbuun isaa deebitu hafuura baafatu. Sanaan booda mee hin gaafanna immoo deebifnee waan dhaga'oo ta'e. Waan nuti baasisee naan. Maal lukaan akkana godhataa irraa? Lukaan tsoonni lukaan maal kan godha? Aariidha. Akkamitti isaan dha'uu dhiisee akkamitti dhadhaananii narra dhaabbatanii. Kana taphuma isa cannaqaa jira. Waggaa suuta deemii, suuta tarkaanfadhu, suuta sosso'ii, waggaa inni miidha akkam godhu. Akkam goona ree amma. Bakka kanaan booda lubbuun isaa deebitu. Kalas kalas kaameraa cufamati. Cufe abboo. Ballees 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 ballees.